Laakiin warri firoon garaa jabaataa ni dheeytaawaa maarreedhaa warri jettan asumaan barumnoota guddaa isin haa taatun isiniin jaa. Ati immoo waan na goote immoo sumarraa hin kafaladhaan dhiifamaa fi kun hin jiru. Kun ammaan tana asin teessisa asitti hin dhokeessa kanatti hin godhan hin dhokeessa qoyme hin taane afi akkanatti hin dhokeessa. Asitti arnaarkula miizi xiqqaa tokko jira. Eeywa aywa. Firoomsaan boo'ee jira kun akkuma agartan. Firoomsaan maaliif boocha haraam wallah ati nama akkana dafee gooyu. Eegaa firoom. Anaa bu'uun arginu. Wallahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Afnaan Orotub araan tana piraankii ammas piraankii addaa qabadhee isin dhiyaadhee jira. Piraankiin kun maal jechuun keessan hin oolu. Piraankii kana nama isin beektan nama akkaan beekame irratti hojjechuu deema eenyu jechuun keessan hin oolu. Piraankii kana namni ani irratti hojjechuu deemu Firoomsaan beekama. YouTube isaa WYF jaalalaatiin beekama. WiFi jaalalaa numa jaa walii galattu. Isarrattiin hojjechuu deema. Edaa isin jiru. Ammaan tana dhufu jira. Bilbilee dhufutti hin jira. Maal alaafee tan jee jira. Saniifuu gizee inni dhufee piraankii addaatiin irratti hojjechuu deema. Maaliif piraankii inni akkaan nama kabaju. San xuyxe jeetiin irratti hojjechuu deema. Nama akkaan jaalatu nama akkaan kabaju. Sanii akka waan inni tuqee godhee irratti hojjechuu deema. Saniifuu waan inni joomee nu faana tura. Ammaan tana dhufu jira. Ulaa dhadha'u jiraan isaa saniifuu ammaan tana kaameeraa deemeetiin bakkaan kaameeraatti dhokeessuun barbaada. Kaameeraa kana dhokeessee mataa keessan akkana akkana gootanii gaa kaameeraa keessaan mataa as qaqqabdanii ilaalilaa saniifuu hanqadhuma piraankiitti na faana turaa isin ijaa ammaan tana maaliin godhuu qaba deemee kaameeraa dhokeessuun qaba bakkaan itti dhokeessuu barbaaduun qaba. Saniifuu firoomsaan sanuu gaalaal gizee aaree nama badaadha. Saniifuu yoon isaa wajji wal hin beeku. Saniifuu gaa rabbiin naa sattaruuti. Isinis yoon ani inni kana mufatee na araaramuu didu taate akka na araarsitan asumaaniin isin gaafadha abdii guddaadha. Saniifuu ammaan tana deemee kaameeraa dhokeessuun qaba. Dhokeessuun qaba dhokeessuun qaba dhokeessuun qaba dhokeessuun. Kun ammaan tana asin teessisa asitti hin dhokeessa. Kanatti hin godhan hin dhokeessa. Qoyme hin taane afi akkanatti hin dhokeessa. Asitti arnaarkula miizi xiqqaa tokko jira. Eeywa aywa akkanaan godhan maal tana kun. Haalaas hin jira. Edoo si aaree jira. Ee. Kaayibitti dubbii takka dhagee. Dubbii kam? Dubbii. Dubbii ayyaan. Ayyaan isii moo? Ee. Ayyaan tamarii? Hoteen kanta. Deemtaa eegaa jiru. Walla na gaafa daajee ajjeeffadha. Ayyaan jala natti hima. Achi bira taa. Dubbii ayyaanii. Ta'ee ayyaan hin jiru isaan hin Ee jiru. taa'ite ayyaan hin jette. Ayyee. Kaa gaafadhaaf kayaajima. Achi bira taa kaa. Akkam? Iddoo bira achi fati. Yaani anaa safaanii wajaa. Ee. Kottaa isin gaafadha. Ta biraa sirra gateettee akka hin ta'e jira. Hee? Ta biraa sirra gateettee jenni. Eenyu? Jechuun kaa ayyaani maal jettee eeguu? Hayyaa! Sima! Kottaa. Kottaa kaa! Leesh istan isinitti himate kutee? Keessa ragaaggayyuu ati maaltu si aarse akkanatti? Ani aaran kan waadiyoo isa ta'e. Awweessa waan aan jiru. Isaan ta biraa shakkuu ta biraa natti yoo. Maal shakkite? Maal shakkite? Yaani shakkuu osoo hin ta'in natti aaraa jiru osoo na jiru jiru ta biraa dhuftee ayyee himadhaa kan isin darbu. Maal jettee anti siidha? Akkas jechuu miti bara nama waa namaan jiru miti miti. Maal jettee ni mushan akkasii miti. Yoo akkas jettee na gaafatte wanni asii hin jirtu maaliif waan inni namaa waan hin jenneef. Illaa Safwaan maal jettee Safwaan maal ta'eette? Musxafumaa si jalaa hime. Nuti maal isin quba qabna? La. مش هذا مش معقول. إلا معقول. لا والله لا مش معقول. انت غادين كافرو. خلاص قهوة قلت انا قهوة أهو نندي ما قلت انا قهوة. Afaan namaan tuqu ayee bakka nuti akkas jettaan. Yalla yaa Ajmal yaa akhi maal? Ha? Bas gaa sigaa jaawwadhu sin jaanii. Naa jechuun wanni jiru yoo Safaanii goggodaa. Nama haasawanii yoo jiraannes hin jirtu. Ay waa yoo jiraatan jirti yoo jiraatan hin jirti jee. Ay sanuu anillee waa meeqa naan jette wallah yaa Firoomsa ay bana kan balis qiyaatti silaala wallah. Maal ree dubbadhu. Siibaan. Siibaan. Dhugaa maal jettee? Leesh boocha. Leesh boocha firoo. Boo jiraasa? Ayiwa. Leesh boocha. Haa miti. Ayib. Bu'ee wallah firoomsaan. Leesh ati waan inni siin jeen hin tantan. Akka safaarta. Firoo maaliif boocha? Firoo. Firoomsaa leesh boocha. Leesh boocha firoomsaa. Firaan firoomsaan boo'ee jira. Firaan. Firaan silaa naamarra jira wanti kun mee. Wallah. Mee. Prank! Wallah dhiisi kan dhaamsini imimmaan saniin kaasa. Wallah firoomsaan boo'ee jira kun akkuma agartan. Irraa isin deema. Prankiidha. Firoomsaan maaliif boocha haraam wallah. Ati lama akkana dafee booyu. Egaa firoom. Anaa bu'uun arginu. Wallahi prank irratti Wallah firoomsaan boo'ee. Narraa deemtaa kana biyya. Maaliif boocha tayyib? Laa waan biroo jaayi. ليش بوشري يا فرو عيب حرام. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun akkuma agartan kana piraankiin kiyya irraa akkuma tufefee jira. Piraankii irraan tana nama meeqa irratti hin dalage. Arra immoo piraankiin dhiyoo tana dalagu jiru hunda keessaa akka firoo na rifachiisee hin jiruun isiniin jira. Wallaahi waayifiin jaalalaa hedduu takka na rifachiisee jira. Maaliif yoo jettan piraankii addaa ni rifadhe osoon dubbii gaafachuu jiru imimmaan gad lakkise hanqam takka hanqam akka garaa namaa laafuu isinis agartanii jirtan wallaahi. Maashaallaa wallaahi hedduu takka nama kabajaa hedduu takka kabajaa namaaf qaba maashaallaa maashaallaa maashaallaa. Maaliif an jecha takka gaafachuu fi boo'ee silaan san caalaa dabaleefaa akkam akka ta'u hin beekne saniifuu asumaanuu kunoo akkana garaa laafaa. Qasaman billaa nama waa jechuun moo? An ka dhalaa afaan gonkuma bas nan dhibdu yaanii hin jahu miti an duraanuu namaan. Yoo dhalaa waan feete naan jette bas irraan kaa'anneen. Tasii ichumatti lafa kaa'a. Ammoo yoo dhiirtii waa akkamii waan akkanaa naan jette dhiiraan ati akkamii dhiiraa waan akkanaa jette naan jennaan. Wallaahi onneen jiituun karaa kanaa bakka na faca akkamiin na facaati. Wallaahi. Akkasii yarraan tana hedduu aaree jira. Akkuma agartan kana waayifiin jaalalaa dhiifamaan gaafachuu deema. Anis maali yaa kanaa viidiyoo hin dalagu baran kanaa viidiyoo waan jaamaatu hin dalagu tanaa ta boodaati. Halaas. Bakka amma piraankiin kun yoo akkasitti tolu taate yoo si gammachiisu taate gadi lakkisee yoo akkasi gammachiisne taate ni massaa dilleetiin godha. Saniifuu ammaan tana aartee Viidiyoon jirti. haa galakkifamtuu laakiin warri firoon garaa jabaataa ni dheeyitaawaa maarreedhaa warri jettan asumaan barumnoota guddaa isin haa taatun isiniin jaa. Ati immoo waan na goote immoo sumarraa hin kafaladhaan dhiifamaa fi kun hin jiru. Piraankuma yoo narra dileeddee narraa kafalatte malee. Piraankii khalaas ana booda waanuma viidiyoo jaamaa takka keessa hin dalagu takka. Akkana hin jeen gaa khalaas gadi lakkisu viidiyoo kana bakka akkana taane. Viidiyoo kana yoo galakkiste kaa kanaatti boodaati bara galakkisiin sin jee bara. Maaliif gaa? Bas kaa yaanii ani amman tana bara waan akkanaa na gaafataa jee wayin namaan jaa jeeti si yaadee hin beeku. Piraankiin dhiyoo tana dalagu jiru hundinuu kanuma yaa firoo. Bakka piraankii hunda keessaatu siitu garaa laafe anis daddafeetiin piraankii Akkaataa siin jira jee. bara nama laaki nama gizee ol seene nama gizee ol seene nama anna rifachiistanii bara kalaas. Eeywaa durifattee jirta amma rifaatu teessaniif amma dhiifama dafiti daawwattoota kiyya dura dhiifama naaf godhe ayyaana akkana nama rifachiisti jaanii akka uummanni kiyya natti mufanne deebi'ee keessaafuu uummanni daawwattooti hundinuu waan si jaalataniif jecha gama dhalaatiin achi qabe saniifuu dhalaa hunda natti mufachiisiniiti asiin dafii dhiifama naaf godhe. Tolee ashamaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kan isin hordofu jirtan Afnaan Orootuubi Afnaan Orootuub isinirraa aaraa jirti. Subscribe, like, share maaliif hin goone? Sheerii jala hambisaa, subscribe illee jala hambisaa like godhaa. Maaliif viidiyoon tun haa deemtee viidiyoon babal'attee haa namni bira geessu akkasuma ammas Afnaan jechuun nuti Afnaan miciyyoo riskii qabdu beenaa isin yuutuuba maqaa isiitiin banne akkanatti wanna godhuun keessan kun hedduu takka nama aarsaa osaniifuu. Asumaan dura dursoo like, subscribe godhaa isiniin jenna. Kanaafuu viidiyoon kun Piraankii dha jeetillee hin yaadne, garuu piraankii eega ta'eefuu kun isiniif haa gallakkifamu jeetiin isiniif murteesseetiin jira. Garuu ammoo warri firoon garaa jabaataa maarriidha, namatti garaa jabaataa ni dheeytaa warri jettan, viidiyoo kanarratti isiniif haa galtu, yaanii fixadhaa garaa keessan keessaa. Yoo waan akkasii garaa keessaa qabaattan, ani ilma namaa tuquu hin jaaladhu. Akkasumatti nama na tuqullee hin jaaladhu. Saniifuu warroottan kanaan dura natti aaraa turtanii hundi keessanuu asumaan dhiifama na gaafadhaa, viidiyoo kana jalatti koomentiidhaan isiniin jaa. Anis asumaan dhiifama isinii godheetiin jira. Akkasumatti ummaaf naaniif illee dhiifama gootee jirtaami. Ee, godheetiif hin jira. Bakka akkuma agartan kana asumaanuu waayifii jaalalaa, W wife jaalalaa ka jedhu dhaqaati subscribe, like, share godhuun dagatinaa. Diraamaa adda addaa isinii gallakkisaa jira. Diraamaa haalaan nama hawwatu isinii gallakkisaa jira. Hedduu takka isinirraa aaru jira. Jira kaane, wallaahi laazim akkuma ciiseetti ciisee ciiseetumaan jira hoo. Rifatee. Ajeru asumaanii irra fagaammaa asirrii waan tokko godhuu hin danda'u. Biloonni kamee jira. Saniifuu dhaqaati subscribe, like, share godhaa fi diraamaa isaa ilaan kadhumaa daawwadhaa fi akkasiin isiniin jaa. Ayyaan piraankiin kun namatti hin toluu dhiisi yoo kanaan jettan taates, koomentii jala naa barreessaa, ni tahaatii piraankii surprise namaa godhu yoo ka jettan taate. Piraankii eeganii fi ani mana kana keessa irraa bu'e, piraankii nama hundi yoo dandeesse irra dalagi. Mee bakka saniifuu piraankii namaan addaa qabadheetiin dhiyaadhee, ani maaliif nama alaa dhufu irratti hin dalagaa. Eenyu nama fa'aa waan boo'e garuu takka namni boo'ee jira kiyya. Raahelis hedduu takka rifattee mucaan Rifachuu namni ilmaan buusee jira. Martuubis Laa hedduu takka rifachuun rifattee. ilmaan buusee jira. Akkasumaanis ninjaa kunoo asumaan dhaamsa keenya dabarsinee jirra. Waayifiin jaalalaattis dhiifama naa godhee jira. Ani immoo subscribe, like, share quufeetiin jira. Anaaf osoo hin ta'in isiidhaaf godhaan isiin jira. Bakka inni hin barbaadu. Inni hin barbaadu, anumaaf godhaa isin ninjaa. Asumaan hanqa piraankii biraatiin walitti deebinutti nu faana turaa isin ninjaa.